Dhukkubni kun aalama hundarra wal gahaa jira. Jalqaba Chaayinaa ka'ee, booda ammoo Kooriyaa, South Kooriyaa taree, achirraa Jaappaan, achirraan Faransii, achirraan ammoo Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa, amma ammoo aalama hunda waliin gahee hatta Iraan keessa nama 200 ol ajjeesee jira. Biyyoota dhihaa keessallee akkasuma, biyyoota Arabbanii keessa, biyya hedduu keessa faca'aa jira. Wanni akka subhaanallah akka waan bubbee afoo harcee facaasaniititti aalama hunda keessa faca'aa jira. Waan kana ammoo namni gariin akka sodaatitti osoo inni bira hin gahin iyyuu kan sodaachaa jirutu jira. Waan kana duraan dursa inni azaaba Rabbiiti moo maalii waan jedhu waliin laalla. Namni gariin akka inni itti yaadutti dhukkubni kun dhibbarraa dhibbatti azaaba Rabbiiti. Yeroo fakkeenyaaf yeroo jalqaba Chaayinaa fa'aarratti bu'e keessatti akka namni itti yaadaa ture, dhukkubni kun azaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Chaayinaa irratti gadi dhiisee, waan jarri Muslima azabanii fi waan jarri akkasuma mirga dhala namaa galaafataniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Chaayinaatiin dhukkuba kana itti ergee jedhanii. Walaakinnahu obboleeyyan keenya, haqiiqatan dubbiin kun sirriillee miti, sirriillee ta'uu danda'a. Akkaataan sirrii itti ta'uu danda'u nuti Rabbiin bira galmee hin qabnu, beekumsa isaa irraa hin qabnu. Ta'uu danda'a yookiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kanayyuu adaba itti gochuudhaaf yookiin ammoo ummata kana azabuudhaaf hojii jaraa irratti waan kana hojjechuu danda'a. Akkaataan itti sirrii hin taane ammoo nuti galmi Rabbii bannee hin laalle, akkaataa Rabbi subhaanahu wa ta'ala tarii ummata kana azabuu danda'amu hin beeknu. Baasuwee dhibimmaan kamiyyuu jechuudha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azaaba qofaaf namarratti hin ergu. Ammas ummata tokko Rabbiin itti dallaneef dhibee qofa itti hin ergu. Dachii kutuu ni danda'a. Rooba samii irraa itti roobuu danda'a. Gara fedheeni jechuudha. Dhibeen tokko hawaasa tokko qabate jechuun Rabbiin hawaasa san itti dallanee jechuudha miti duuba. Wanni nu beekuu qabnu hawaasa sanitti dallanee jechuudha miti. Dhibeen tokko yookiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka namni isatti deebi'uuf, akka namni gara isaa deebi'uuf dhibee tokko addunyaa irratti gadi buusuu danda'a. Yookiin ammoo akka caalamni kuun iyyuu uf argee dogongora hojjetaa jiru arguu fi yookiin ammoo nama ofii keessaa addaan baafachuuf, ka isatti amanuu fi ka lubbuun dheeratuu fi ka dhugaadhaan qulqullinaan isatti amanu adda baafachuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhibee kana itti gadi dhiisuu danda'a. Saniifuu nuti dhibeen kun uummata Chaayinaa Rabbiin waan isaan Musliima azabanii fi waan isaan Chaayinaa bichaa miti. Hadha Saawud Arabiyaa keessa dhibee kanatu jira. Awurooppaan guutuun akkasii, Afrikaan nis biyyoota akka Nigeeriyaa, Ijiptii, Aljeeriyaa qabamtee keessa jira. Akkasuma biyyoota Arabaallee Katariin, Kuweetiin, Dubaayin, akkasuma Saawud Arabiyaallee ni shakkama. Iraaniin ammoo lakkoofsa iyyuu hin qabu, namni qabame nama 1000 oli, 2000f deema. Kan ammoo du'ee jedhe nama 200 ol caala. Duuba gaafa jalqaba yoo dallansuu Rabbiiti Chaayina irratti Rabbiin dallanee waan kana hojjete yoo kan jennu taate, ummata Arabaa, ummata Islaamaa kanallee Rabbiitti dallanee jechuudha. Waan san ta'e Rabbiin tarii dallansuuf ta'uu danda'a. Yookiin ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummatuma caalama addunyaa kanayyuu adaba itti godhuudhaaf. Chaayinaan bichaan hadha caalama miidhaan jirtu, bakki hayxi jirtu, bakki dhugaan jirtu, bakka akka sila Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajaja jiru caalama kana irra hin jiru yoo jenne xiqqoo isii soba fakkaata. Caalamni hundi isaa caalama kijibaan beekamu, caalama hannaan beekamu, caalama wal ajjeechaadhaan, wal galaafatuudhaan, baqataan heddummaatuudhaan, daa'imni miskiinni bichaan addunyaarra, hiyyeessi bichaan addunyaarra guutuudhaan, kuni zulmiidha akka caalama guutuutitti jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhukkubni sun bakka Rabbiin musiibaa tokko hawaasa addunyaa kanatti yookiin toltuudhaaf gad buusa yookiin ammoo waan adda addaatiif gadi buusa. Saniifuu dhukkubni kun Chaayinaa bichaa yookiin namni dallansuu Rabbiitiif jettanii hin fudhatina. Zamana sahaabaa radiyallahu anhum nama 25,000 ol sahaabaa nabiyyii keessa sallallahu alaihi wasallam dhukkuba koleeraan ni beeytanis. Koleeraan jechuun dhukkuba akkuma amma koronaa kana dhukkuba yeroodhaan daddafee nama ajjeesu, dhukkuba yerootti nama gargalchu. Zamana ahdi khaliifaa Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, zamana san keessa sahaabaa 25,000 ol du'e. Yeroo gabaabaa keessatti, bar ji'a gabaabaa keessatti sahaabaan 25,000 oli du'e. Hatta ka awwaalan wallaalan jedhan, hadha hin awwaalan, guyyarraa awwaalsuma ta'e jedhan qabriin isaanii. Kitaaba taarikaa keessatti sahaabaa 25,000 olitu dhukkuba koleeraatiin dhumee jedhan. Sahaabaa kanneen keessa eenyu faatu jira? Mucaaz ibnu Jabal fa'atu jira. Mucaazii kana radiyallahu rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam achi yaamanii masgida keessatti arganii si jaaladhaa jedhaniin, adii itti himanii itti bareedee namichi. Yani nama rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkasuma Abu Ubaydah ibn Abdullah, Aamir ibn Aamir fa'atu jira jechuudha. Aamir ibn Abduljarrah kuni nama rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam ati warra jannataatii jedhanii ragaa baaniif duniyaa irratti. Akkasuma nama rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam amanamaan ummata Muhammad irraa sadarkaa tokkoffaa irratti argamu sihii jedhanii nagaa bahaniif, akka Sharaxbiil faati, sahaabaa ajillaa'u sahaaba, sahaabaan gurguddaan sababa dhibee koleeraa saniin, koronaa kanaa miti, dhibee xaacuunaatiin zamana sahaabaa radiyallahu anhu, zamana Umar ibn Khattaab, sahaabaa 25,000 ol osoo ji'a lama sadi hin gahin, caamur ramaad jedhaniin, zamana daaraa addunyaan aalamni islaamaa itti ta'e, sahaabaan hedduun itti dhumate. Duuba zamana san fakkeenyaaf sahaabota gurguddaa keessa jira. Dallansuu rabbiiti jechuudha miti. Rabbii yookiin gabroota ofii kana dhibeedhaan fudhachiisa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan jedhe, ajaban li amri almu'min, waan dinqisiise haalli islaamaa jedhan. Yoo idaa asaabathu sarraa, yoo ammoo khayriin takka isa waffaqtee jedhe, yoo toltuun takka isatti buute, shakara, rabbiin galata galfata, fakaana khayran lah, toltuu rabbiin isaaf godhaa jedhan, ajrii rabbiin isaaf barreessaa. Ammas yoo sharriin isa mudatte, sabara, alhamdulillah jedhee ubsaa, fakaana khayran lah, yoo obsellee galanni kan rabbiiti, rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaf ajrii deebisaa jedhan. Duuba dhukkubni kuni azaaba rabbi irraa Chaayinatti buuse hin jedhina. Tarii rabbiin subhaanahu wa ta'ala buusuu danda'a. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Waraana rabbiidha namni beeku rabbii tokkicha malee hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yookiin saniif itti buusuu danda'a, yookiin ammoo caalama kana hundayyuu adaba itti deebisuudhaaf. San waan ta'eef jechoota akkasii irraa osoo of eegganne, rabbi subhaanahu wa ta'ala caalama hundarratti gadi buusuu danda'a. Kuni dhibeen kan obboleessa hin beekne, kan obboleettii hin beekne, kan biyya jajjaba hin beekne, biyya silaa addunyaa irraa tokkoffaadha jedhanirraa gadi jalqabeeyyu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa yoo ummanni itti kafaree, yoo ummanni ammoo quduraa rabbi kana wallaalee, yoo namni uf amanee jedhu kana, rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka guddaa irraa gadi jalqaba. Chaayinaa jechuun caalamarraa hospitaalaan tahee, militariidhaan tahee, ekonomiidhaan tahee, waan hundaan sadarkaa guddaa irra biyyoota jiran irraa, heddummina ilma namaatiin tahee, waan hundaan guddaadha. Garuu dhukkubni isaanitti bu'e kuni rabbi subhaanahu wa ta'ala jarumarraa jalqabe caalama hundarra faca'aa jira. Kuni ammoo rabbiin jaratti illee dallane jechuudha miti. Yookiin ammoo rabbi subhaanahu wa ta'ala jara jaalalaaf jara fatanuudhaaf jechuudha miti. Waan rabbiin buuseef isatu beeka. Tari itti dallanuu danda'a. Tari ammoo nuti itti dallane innee dhibbarraa dhibbatti jala murteessuu hin qabnu jechuu obboleeyyan keenya. Saniif ilaalcha akkasii sanillee sirreeffatuu qabna. Itti aansee dhukkuba kana dawaan isaa jira kan jedhu namni hedduun, namni gariin dawaan dhukkuba kanaa hin jira, waan akkana akkanaa fayyadamaa, waan akkana akkanaa nyaadhaa, waan akkana akkanaa jedhaa jedhee kan gorsa adda addaa kennutu jira. Kunillee obboleeyyan keenya sirriidhaa miti. Waan adda addaa nyaattanii osoo dhibeen kunillee isin jalqabin, osoo dhibee kanayyuu yookiin mala ofirratti hin argin, aboo peejii akkanaa jalatti, aboo maqaa ebaluu ebaluu jalatti waan akkanaa argee jira jettanii muka adda addaa nyaattanii, waan yookiin qaama keessanii fi enerjiin qaama keessanii hin fudhanne nyaattanii booda immoo of miidhuu dandeessan. Kuni wanni addunyaa, dhaabbanni fayyaa addunyaadhaa guyyaa irraa gadi dhiisa. Dhaabbata fayyaa addunyaa irratti Google irra barreeffadhaati. Yoo dawaan argamillee, yoo dawaan hin argamin illee achi jalatti barraa'a. Saniin ala ammoo wantoonni adda addaa isinitti fakkeessee yookiin ammoo jecha adda addaa dhageeffattanii toora YouTubeiin tahee, toora Instagramaa, toora Facebook, toora Twitteriin tahee, dawaan akkanaa hin jira, dawaan dhukkuba akkanaa argamee jira, hin fayyitaa, waan kana nyaadhu, hin fayyitaa, waan kana fayyadami jedhanii yoo kasi nyaachisan taate, booda ammoo yookiin rakkoo ofirra geessuu dandeessa. Yookiin dhiigni kee yookiin humni kan kee waan saniin wal fudhachuu hin danda'u. Osoo koronaa ofirraa eega jettu, koronaan dhukkuba waan sanii si nyaachise si ajjeesuu danda'a. Sanii waan ta'eef namoonni dawaa isaallee barbaadan, yoo dawaan isaallee kan jiraatu taate, Google irratti dhaabbanni fayyaa addunyaadhaa sa'aatii sa'aatiidhaan namni meeqaa du'ee jira, nama meeqatu fayyaa argate, nama meeqatu hospitaala jira, biyya meeqatu qabame, biyya meeqarraa parsantiin nama qabamee gad hir'isaa jira kan jedhu sa'aatii sa'aatiin, sakandii sakandiidhaan yoo isin Google irratti barreeffattan maqaa dhaabbata sanii jechuudha. Yeroo san isinii fidaa jechuudha. Yoo dawaan argame sakandima sanitti akka oduu gammachiisaatitti dawaan akka isaa argamee jira, uf yaala, mallaqa haganaa maal akkanaatti jedhee dhaabbata. Yeroo kana Google irratti tahee toora ammoo amma fakkeenyaaf Googiliin waan akkasii san gadhiisuu dhorgee jira. YouTubeiin akkasii akkasuma Facebook illee dhaabbaa jira, kuni dawaa kanaati kan jedhu. Kuni ammoo khaxara guddaa lubbuu teessan irratti illee rakkoo geessuu danda'a. Dhibee isin bira hin gahin yookiin namoonni gariin wannummaan silaa namni jedhu sun itti fakkaatee meeshaa san qopheeffatee eeggatee, yoo akkanumaan mataan dhukkube, mallattoo isaa matatu nama dhukkubaa, owwatu nama qabaa jecha argee, lakki mana haakimaa dhaquu irra jedhee wanni san dhugee uf miidhuu danda'a. Isa kanallee hin fayyadamina. Jazaakumullahu khayran. Bareetti ofirraa fageessaa. Waan namni jedhu kunillee dawaadha, kunillee dawaadha waan jedhu tokkicha isaa hin fayyadamina. Namoota kuni dawaa, kuni dawaa isiniin jedhanii yookiin itti fakkaatee gorsa isiniif kennan, linkii waan sanii, ragaa waan saniitti fuudhiitii itti kennii jedhaan.